jiraattonni aanaa dawee harawwaa misooma mootummaan eegale kan itti fufsiisanii fi nageenya naannoo isaanii kan eegan ta'uu himan. Kanas kan jedhan waltajjii eebba baankii daldala Itoophiyaa damee booraa wayita gaggeeffame irrattidha. Imaam Ibraahim dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa dawee harawaatti eebba baankii daldalaa Itoophiyaa damee booraa irratti mariin ummataa gaggeeffameera. Marii ummataa kanarratti bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo, hooggantoonni aanaa fi bakka bu'oonni hawaasaa argamaniiru. Abbootiin amantaa fi maanguddoonni aanaa dawee harawaa nagaa naannoo isaanii mirkaneessuun misooma irraa fayyadamoo ta'uuf hojjechaa akka jiran ibsaniiru. Ila eegganna baankii keenyas guddina nu agarsiisa mootummaan keenya. Qonnarrattis immoo qamadii facaasuuf. Dachi bishaanii dinkiyyee keessaa bishaan guddaan barbaadu ejjennoo kana qabna. Agadaa buqqifnee amma qamadii oomishuuf qonnatti jirra amma. Cinqi keenya amma gara limaatii bobbahu. Yaadi keenya akka achii mangisti nu buuseen taqabballee qamadii oomishnee amma balgi kana. Wallaahi hirriba rafuutu hin jiru gammachuu jechuudha. Hojjennee bakka galma saniin gahanna jennee. Daandiin daangaa obbolaa isaanii Affaar waliin banamuu fi daldalli eegaluu isaatti gammaduu isaaniis himaniiru. Affaarii fi Oromoon akka durii deebine irra gammachuu. Gabaa walitti isheen turre amma gabaan jammareera. Tokko taanaa biyya misoomsina jenneerra. Bulchaan olaanaa aanaa dawee haarawaa obbo Ahmed Huseen akka ibsanitti ummanni aanaa dawee haarawaa dhimmoota bu'uuraalee misoomaa fi bulchiinsa gaarii biroo hedduu deebisuuf hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Ummanni aanaa dawee haarawaa gaafilee misoomaa yeroo dheeraatiif turanii fi deebii qaamota yookiin caaseffama olii mootummaa naannoo fi mootummaa federaalaatti barbaadan hedduu qaba. Fakkeenyaaf tajaajila baankii amma irratti deebii argate babal'isuu. Gaafilee misoomaa fi bulchiinsa gaarii uummata keenyaatiif deebii argachuudhaaf ammas uummanni keenya xiyyeeffannoo guddaa itti kennuu fi abbaantummaadhaan gahee isaa bahachuu qabu keessaa inni ijoo fi murteessaa ta'e dhimma nageenyaa amansiisaa fi itti fufiinsa qabu mirkaneessuudha. Bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmed Aliin gaaffiilee misoomaa deebisuuf namoota fedhii dhuunfaa isaanii dursanii jeequmsa uumuuf yaalan mootummaa waliin ta'uun hawaasni aanichaa irratti qabsaa'uu qaba jedhan. Kanammas naannoo kanatti darbee kan ergama diinaa baatee akeeka kan hin qabne kaayyoo kan hin qabne uummata kana eessatti hin geesse jedhee kan hin karoorfanne asii fi achi kan munyuuqu dhuunfadhan gareedhan jira. Kanammas dawween ilmiin beekama, dawween hadiraan beekama malee dawween jeequmsaan hin beekamu. Kana sirriitti warra burjaajihee akeeka malee kaayyoo malee du'aa jiru kan bakkatti deebisuun baay'ee barbaachisaadha. Gorfatuun baay'ee barbaachisaadha. Amaaraa Miidiyaa Korporeeshiniif Imaam Ibraahim, Dawee Haarawaa, Booraa.